Yaa qonnaan bulaa, yaa qonnaan bulaa, utubaa jireenyaa. Hiyyummaa balleessuu, suma abdiin biyyaa. Hiyyummaa balleessuu, suma abdiin biyyaa. Yaa qonnaan bulaa. Faayidaan kun, sharaan kun hanqam takka faayidaa inni qaba kan jiru tokkoon tokkoon keenyaa waliin beekna jechuudha. Namni ammas keessaa haroo cimmisu, namni ammas immoo haroo maatii kan qabne hin jiru kana kan jette jechuudha. Keessattuu nageenyi warkullee, araddaan warkullee, malkaan dhimma iddoo baasu, dhimma haroo cimmisuudha namni hin beekne hin jiru. Namni sharaa kana qabu nama nadaajii lafaa qabu jechuudha. Gaaza nama gaaza lafaa qabu jechuudha. Kanaaf bu'aa asii sirriitti ni beektan jeetii yaada jechuudha. Kanaaf tokkoon tokkoon keenyaa kun gaafa asii fuunu, tarsimoon kaayyoo inni kun kan hojiirra ooleef, tokkoon tokkoon keenyaa gizee fuunu lafa qopheessinee lafatti awwaallee bishaan akka cimsinu jechuudha. Bishaan cimsine sana akkaanaa keenyaatti oomishaa fi oomishtummaa keenya dachaan dabaluudhaaf, keessattuu qonnaan bulaa kan inni beektan dhageenyi morkullee yoo nu himtan malee isin himnu jechuudha. Faayidaa bishaanii ni beektan jechuudha. Ooyiruu keessatti kuduraawwan adda addaa roobni gizee dhaabbatee meeshaa waan adda addaa ammas warra hojjettanii akka magaalaaf dhiyeessitan abdii guddaa sirraa qabna jechuudha. Kanaaf bu'aan sharaa kanaa maali kan jiru san beektanii namni hundi kaayyoo ooleef qofa jechuudha. Ammas qusannaa haa ta'u malee qarshii kunis deebi'uuf ta'a jechuudha qarshiin isii. Har'aan tanaa 10,000 kan isin qusattanii waan tokko 45,000 jechuudha. Yeroon isaa gaafa gahee qarshii kun deebi'aa jechuudha. Kanaaf itti hojjechaa, jiruu keessan jijjiirrachaa, itti qusannaa sanillee jeejaa illee ifirraa haayyachaa kan deemtu yoo ta'e, ammaas akkaanaa keenyaatti nama dhibbaaf maaliif hin taane ardaa san keessatti kan barbaadu hundaaf dhiyeessinaa jechuudha. Garuu warra fuutanii dhimma liqiis yoo deebisuu baattan ammaas hin dhufu liqiin jechuudha. Kanaaf tokkoon tokkoon keenyaa kun dubbiin kun isinii galtee kaayyoo oole qofaaf hojiirra oolchuu qabdan kan dursaniif isin yaamne. Ammaa butullee fedhii qabullee yoo jiraate itti himtanii bu'aa kana si gubbaa irratti arkee jechuudha. Hammam takka sharaan kun bu'aa qabu kan dursan isinirratti ilaallatee qonnaan bulaallee gabina arguu qabdan jechuudha. Kan itti qusatu akka baay'inaan fudhatu. Fadiis gaa rabbi hojii jijjiirannee jirra jechuudha. Rabbi biraan fadiis ni goona jennee jirra waan ta'eef, waliin goona kophaa kan ta'e waliin goona waan ta'eef, isinis immoo fudhattanii ammarraa kaasanii hojii keessatti hojjettanii nu yaamuu qabdan. Bakka yaamnee akka itti hojjetan san nuus daawwachuu qabdan kan san kaasumaa fi yaa baga nagaan dhuftanii, ulfaadhaa, galatoomaa jechuudha. Yaa qonnaan bulaa, yaa qonnaan bulaa, utubaa jireenyaa. Hiyyummaa balleessuu, suma abdiin biyyaa. Hiyyummaa balleessuu, suma abdiin biyyaa. Addaan nagee marqullee jaama dinaa yoonis abdullaati. Amma eegi nagee kuduraatti godheetiin jimaa irraa obaasa, cinatti kuduraa muduraa cina ganna qaddee irraa oomishadhee waan bareeddu wajji walitti deebina. Yaa qonnaan bulaa, yaa qonnaan bulaa, utubaa jireenyaa. Amma taasisanii jaama abbaa adeemsa jallisii aanaa fadisee jiru. Amma akkaana keenyaatti araddaa nuti jallisii irraa qabnu inni qabnu toora araddaa saddeetiiti. Araddaa saddeettaniifu karoora araddaa saddeettaniifu haroo maatii qonnaan bulaa haroo maatii hunda ho'atu biratti isa haroo maatiin qotanii, haroo maatii qotanii bishaan cimmisanii akka bishaan isatti fayyadaman karoora akkasii waan qabnuuf jecha, qonnaan bulaa haroo maatii qotee qabu san araddaa saddeettan jallisii irraa qabnu irratti guutummaa guututti baraan akka rabbi geessifanni goonneetti abdii qabna jechuudha.